Amma qayyidama kata warri jiru kun kaatu jira. Kaatu jira. Amma qayyid kun Oromoo daawwattoota yoon biyyola isheen akka bokkaan godhu jiranii. Hanga amma kaan dhufu kitaaba isaa irraa galaga. Si amma kaan dhufu maal bilbila arrabsita? Amma qayyidama mina arrabsiisaa tun dabalee jemna nan jedhu jira. Bilbila nama arrabsita? Gochaan namarraa waa fuuta? Ijoollee barbaadu jira malee. Hello. Alo. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Akkam ibtu? Nagee fayyaa alhamdulillah rabbil alamin. Maali saboo tilifoona hogguu si dawwalanii isin kaaftu titi maaluma rabbis godhe maali numa jirtaati? Amma bakka si jettu san finne amma kaa'e akkam goona amma? Maal goona? Ee geessinee jira ee. Hayyee. Telefoona irraa fuunee amdii haa kanina. Akkaan hin jiru akkaan hin jiraannetti gurbaan mana kana keessa intalaa wajjin dhufe siitiituu shaantaatii fi faaxeetuu jaartiif jee shaantaatti ergee shaantaa baasaa booraa fi maandeeta keessaa qabu fuudhe jee mana kana dhufe afaan neebee tamatee akkaan ol baanee hin jibbine godhee qofa gurbaan. Haalli biyya namaa hedduu sodaachisa. Obsiin taphatii hin boriniyyaa. Takkanaati Abraahim eega qaban guyya 3 Abraahim ati guyya 3 dura akkana agartee te waan irraa hunoo arraan tanaan viidiyoo isaa arken arra qabanii jiran Abraahim harka ummataa seenee jira. Ajaa'ibaan na qabatee usaame. Maqaa faan qabanii jiran isaan amma nuti dubbii baharii barbaadu jirra dubbiin lama taateedha ka amma galuun hin jirtu titi Abraahim barbaadu jira nuti amma Abraahim fi maqaa yookaan bikka isaan geessan barbaadu jirra titi dhageessaa hunoo viidiyoo isaa laali gadhiisanii jiran tilifoona illee isaanii irratti harkaa qaba tilifoona isaa irraa fuudhanii isaa irra gadhiiseensa. Hai. Hojii maaliin barreessa tumtan duuba akkana tumun dukkana tan keessatti maaliin sun godhe rabbi jedhu. Maal badii jettee badii asinatti hima asinatti hima yaa shukutiin osoo jisan shukutiin osoo jisun maal isin oromoo dhaabbadhu maaliin barreessa nama na qabe natti hima maaliin barreessa eenyu Haasawaan guddateen. Garuu Abraahim bikka biraa geessanii jiran guyyaa 3 duraa ka qabame Abraahim arra viidiyoo gadhiisan malee angaawaan lafa jiruu fi hin ta'a waan Tolcha kaa tolcha kaa wajjin dhaloota irra wajjin dhaloota wayyaa baanan sani obboleettii isaa ganee anaadha ilmaanii ganee dhalaa ammaan tana saarraa fuudhe amanee harka itti if kanne gosarraa dhala ijaa akka kiyyaa ittiin deeme maali duba amma birra ammata waa'ee viidiyootii fi waa'ee sila Ibraahimii fi waa'uma jireenya isaa keessaa utaalee jira. Maqaa isa kan. Halo. Qabamee jira. Haa. Ee qabamee jira qabamee jira. Isaan geessan. Bakkuma san keessaa kaa bakkuma jenne san. Bakkuma duraaniitiin geessaa? Ee kaa bakkuma san geessu bakkuma san geessu. Amdiyaanoo. Amdiyaanoo Haala isaa Amdiyaatti bilbilii mana bakka duraanii isa waliin bilbilu sannaa geessa. Diinaa seenee jiraatiti miciyyoon kun osaanxaa kiyya boorsaa kiyyarraa fuudhan jettee akkasi qabsiifte hattaa tilifoonallee jeen amma qaa'in tilifoona keessatti tilifoona hamdiyaadhaa geessaa jeen amma haa mana beekneen barbaannu isaan kana amma akkam goonamee. Yalla galatome. Shukutiin alatti ni deema. Harakaa takka goonaan mataa kanas facaasa. Yalla. Faaxee irra dawwalii defiin akka hojiin. Maal jedhu? Faaxee irratti dawwalii faaxeen sitti haa dhuftiiti defiin akka hojiin hin jedhanis Abrahaam ni barbaanna kaayiti dubbii baharsaniifuu barbaadu jirra dubbiin lama taate amma kaajara kanas maan qabnaa wayii. Ni barbaadda yalla rabbiin jawwala. Eessa artaati? An ammaan tana bar waan hidhaan jira bar karaa ganda dheengadda bahar irraa baafne san kalee irraa baafne kaa. Ee toora saniin jira kaa isaan toora san irraan dhabaman beektaa. Oromoon nama hatti. Heedi heedi simmintii simmintii. Maqaahi akkatti naftuuf maqaahi kan illa amma barbaadu jirraatiti isa kadhabamsiise kun hoggummoo telefoonaan itti himutti hamdiyaadhaan hamdiyaa bira geessaa maal maal jee tootii isaati naa galee jira hamdiyaan bikka kana irtii hin beeknu walumaa nuyi kalaa sittiin dhufa mana eege tamaam. Yalla yalla. Kala sittiin dhufaa ijoollee ijoollee tiimeetiin si dhufa dhaabbu. Hangas karaa kanarratti haagini. Biitti amaltuni biyya seenaa qabdu. Leenca meeqa ture Naafeeti sabni kayaarra. Saabaan si hojii qaba. Saabaan si hojii qaba. Wanti balleessamu. Wanni ati fuute meesha jirti. Boorsaa. Boorsaa inni- Jawaasa micoodhaa mee bakka booti. Baasabuura naarra fuudhee irratti quba qaba miti baasabuura si. Hin fuudhe. Eessatti quba qaba baasabuura si. Baasabuura si naaf waliin ootanii eessatti irraa quba qaba. Abajaanii si gaafata. Osoo ilfiin sirraa yaani. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaa faamilii birraadha. Yooyyaa galmaa Oromoodhaa biyya keessaa biyyaan baa jirtan marti keessanuu Abraahim dhabamsiisanii jiran guyyaa afuriyu eega dhabamsiisan kaleedha viidiyoo gadhiisan malee iftuun quban qabduunsaa iftuun dhiyoo tana waan irratti boo jirtu iftuu irratti dawwaleetiin jaarsa kee quba qabdaa jee gaafadha dhiiroo maaltu kanaan dhufe mee inshaallah rabbi kheyrii haa godhu hordoftoota keenya iftuu irratti dawwaladha way ajaa'iba teenyeen beeynu kun akkama yaa'u jirra hordoftoota keenya akkanuma yaa'u jirraa jechuudha halkan geenyaan nutis isaan barbaada kaane Abraahimis dhabamsiisan tilifoonni iftuu hin bu'u. Cufaadha ja'a kaan irratti mokkora kaan irratti mokkora. عذرا الرقم الذي تتصلون به مغلق حاليا أو قد يكون خارج نطاق التغطية. Takkanaati kunoo tilifoonni sii bu'e hordoftoota keenya inshaallah rabbi kheyrii haa godhu. Mee kaa eessa geessanii bikka geessanii hin beenu ijoollee barbaadu jirra malee. Hello. Alo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkam iftu? Nagee fayyaa alhamdulillah rabbil alamin. Maali saboo tilifoona hogguu si dawwalanii isin kaaftu titi maaluma rabbi si godhe maali numa jirtaati? Telefoona guutuu dawwalan hin kaastu isin harkeetu jira guutuu keessanuu guutuu keessanuu isin harkeetu jira. Guyyaa saddeet guutuu ibsuun maaf kaatee ni duute moo ni jirti ibsuun diina magaalaa tana keessaa qabdi akkamitti jirti kanaan hin jiin har'a waan dawwalteef naaf hin galle bira. Yaa yaa iftu teenya dhageeffadhu sawaan dhiyoo tana jala nu beektaami bahar bachiisanii bahar ammaqaa'ee barbaaduudhaaf nuti gandatti golleen beenu deddeemu jirraati halkan hundaa'u illaa ammallee haa amma amma kalee dhageeffadhu amma ee dhagee Akka nyaanne akka akka hin duune akka hin jiraannetti gurbaan mana kana keessa intalaa wajjin dhufee siitiituu shaantaatii fi faaxeetuu jaartiif jee shaantaatti ergee shaantaa baasaa booraa fi maanteeta keessaa qabu fuudhe jee mana kana dhufee afaan na beekee tamatee akka ol baanee hin dubbanne godhee qofa gurbaan. Si dhufee jira manatti silaa intalaa wajjin manatti si dhufanii jiranii. Mana dhufee torbaanii deema dhufee lubbuun na guraare katti akka har'aan mana dhufee qotee biraa lubbuun na guraare. Mee amma dhageeffadhu yaa iftu mee dhageeffadhu dubbiin taaddaa nuti an dhiyoo tana gaa akka bahar barbaadu jirru quba abda yaa iftu teenya amma bahar kalee baafne alhamdulillah rabbil alamin an bahar kalee akka galchine gartee jirta takkanaati Abraahim eega qaban guyya sadii Abraahim ati guyya sadii dura akkana gartee te waan irraa hunoo arraan tanaan viidiyoo isaa arken arra qabanii jiran Abraahim harka ummataa seenee jira. Miciyyoo qabsiise miciyyoo qabsiise viidiyoo yuutu atis dhiyoo tana waan ni horuu dhiifteetiti waan ni bani ilaali Abraahim qabamee jira Abraahim namatti godhaniititi aammaqaayin faan qabanii jiran isaan amma nuti dubbii baharii barbaadu jirra dubbiin lama taateedha ka amma geluun hin jirtu titi Abraahim barbaadu jira nuti amma Abraahimii fi aammaqaayoo ka bikka isaan geessan barbaadu jirraatiti dhageessaa kunoo viidiyoo isaa laali gadhiisanii jiran tilifoona illee isaanii irratti harkaa qaba tilifoona isaa irraa fuudhanii isaa irra gadhiiseensaa. Maaltu qabe? Aammaqaayifaan namatti ergee qabe an nama qajoollee takkaa qabee garuu aammaqaahiidha ka irra dawwalanii bikka san geessaadha bikka beenu jaaniin san garuu bikka bahar irraa baafne san achin jiran achi dhaqee ilaale bikka bahar amma irraa baafne san achin jiran achi irraa baafatanii jiran garuu Abraahim bikka biraa geessanii jiran guyyaa sadi duraa ka qabame Abraahim arra viidiyoo gadhiisan malee angaawaan lafa jiruu fi hin ta'a waan Tolcha kaa tolcha kaa wajjin dhaloota irra wajjin dhaloota wayyaa baanan sani obboleettii isaa ganee anaadha ilmaanii ganee dhalaa ammaan tana saarraa fuudhe amanee harka itti ifkanne gosarraa dala ijaa akka kiyyaa ittiin deeme maali duba amma birraa ammata waa'ee viidiyootii fi waa'ee sila Ibraahimii fi waa'uma jireenya isaa keessaa utaaleetiin jira yuutuubis dhiiseetiin mana galee akkaan ol dee waan takkan jedhee na godhe inni. Mee dhageeffadhu akkasii miti yaafteenya dhageeffadhu qaanyiidha sirraa. Qa qa la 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 mee ilaal inni kun abbaa ilmaan keetiiti hin je'in hin akkana hin je'in faaxeedhaas faaxeen faa Ee dhugaadha ifii barbaaddatee dhugaadha Abraahim bikka kana hunda isaa mana fidee Abraahim maqaa akka mana inni fidee jiru arke. Hogguu harmallaa jala bee ilmaan isaa dhiisee harmallaa ilmaan isaa irra harmallaa nyaatee harmallaa jala bee allaa istaalee bagarraa bira idda akkasitti. Yaa boomee akkana hin jiiniititi amma gaa harka diinaa seenee jiraatiti miciyyoon kun saanxaa kiyya boorsaa kiyyarraa fuudhan jettee akkasi qabsiifte hattaa tilifoonallee jeen amma maqaan tilifoona keessatti tilifoona hamdiyaadhaa geessaa jeen amma haa mana beeknee hin barbaannu isaan kana amma akkam goonamee. Faaxee irra dawwalii defiin akka hojiin. Maal jedhti? Faaxee irratti dawwalii faaxeen sitti haa dhuftiiti defiin akka hojiin jedhanis Abraahim ni barbaanna kaayiti dubbii baharsaniifuu barbaadu jirra dubbii lama taate amma kaajara kanas maan qabnaa hoyi. Ni barbaadda yaa irratti hin dawwala. Eessa artaati? An ammaan tana bar waan hidhaan jira bar karaa ganda dheengadda bahar irraa baafne san kalee irraa baafne kaa. Ittiin Ee toora saniin jira kaa isaan toora san irraan dhabaman beektaa. ittiin dawwalaa yalla isai. Akkaan siin jeetiti. Na dhageessaa? Ni lagatee jira. Ati ta duraanii jala laalinni iftuu teenya akkamiin beektaa? Wanni kutte kutteetiti. Akkuma isatti kaanatti baa. Hatee shaanxaa keessiin nama godhee hatee hattee kunoo isaa fi ammaqaa mucaa dhabamsiisanii jiran. Ibraahim akkattumaan bar yoo agarte bar taaddaati bar mucaa shuguxiidhaan fuudhanii kunoo akkana waywaachisan. Yaaboo akkana hin jiinititi. Bikka sagaleetti gabbee bikka sagalee mee bikka sagalee sossooyi xiqqoo. Laa sautiin teen dhagahamtu si'uu dhaga'utti hin jiru bar. Sin dhaga'u sin dhaga'u shabakaa bikka shabakaa dhaga kaa. Kuno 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 amma niin dhagaa amma niin dhagaa. Maal jette? Maal jette sautiin teen dhagahamtu bar duraan. Maqaahi akkatti naftuuf maqaahi kan illaa amma barbaadu jiraatiti isa kadhabamsiise kun ogummaa telefoonaan itti himutti hamdiyaadhaan hamdiyaa bira geessaa maal maal jee sootii isaati naa galee jira hamdiyaan bikka kana irtiin beeknu walumaanuuni kalaa sittiin dhufa mana eege tamaam. Yalla yalla kalaa sittiin dhufa ijoollee ijoollee tiimeetiin si dhufa dhaabbu hangas karaa kanarratti eeganii.